Yaa Rabbi yaa Rabbi mootii samii dachii yaa khadibdee namaa beeku asii achi walii nu tolchi diiniin nu itichi walii nu tolchi diiniin nu itichi. Numa beeyta atuun maalii waa sitti manga ni wayyoyne malee hin fayyine dhibama numa jirti moggaa wanni mummurama tuffattee aafii jaan taanaan bakka lama. Tuffattee aafii jaan taanaan bakka lama. Saamamnee taatechiin dhabama eenyu deemee iyyaa afate dhiigaachuma. Asii fiichi bahee taayitaaf wal moroma kunoon katti jiru ni gartalma nama bakka takkaan taa'u muta dhuftee heeruma. Yaa Rabbii haalama qarran walii galchi walii nu tolchi diiniin nu itichi. Namichi kas je'e ja'an namichaani daangaa nabaa geenye akkami jennaani achi tuqiusii qabadhu afaani hiraata halkan tokko taatii usubbaani numa jirtichi fi achi mummuraani lukkuu jirtu ilmaanuun fuudhu risaani abbaa tuffatan boochisan ilmaanii. Shiyyoo tuffatan boochisan ilmaanii. Hin dhiifnetti jirti taakkuu dhundhumaanii hedduu kas godhanii hafteeffachumaanii taanii fi taanii baddaa fi gammoojjii walii nu tolchi diiniin nu itichi. Yaa Rabbi yaa Rabbi mootii samii dachii yaa khadibdee namaa beeku asii achi walii nu tolchi diiniin nu itichi walii nu tolchi diiniin nu itichi. Deema nyaanne nyaanne makkumatti fuune bilaashuma bishaan guurre laga buune jettee jaawwaa been kanniisi ciniine. Deema nyaanne nuti bilaashuma duune. Deema nyaanne nuti bilaashuma duune. Rabbi nuu kansi qabame isan guune osoo nafne achi fi achi bubuune. Nun godhini warra dhabe waan hamuune. Obaasisi qaba dawaa nama nuune dhibdee hamtuun qabu tiinuma funuune. Teenyatuma goone fayyuu didamichi walii nu tolchi diiniin nu itichi. Dhaga'i osoo dhuftu guutamma dhuftee baasa guyyaan kiyya arraa dhiisi maal abbaasa arraan fuudhe jeentala suuraa kaasa suuraa wajji kee qilleensa rabbaasa. Waanuma silaa daawwatu qophaasa wallaalaan gabbaasee garsiisa hawaasa. Mabruuk mabruuk jetti horii gaffacaasa. Gammaduun gaariidha harkate miraasa. Qilleensa rabbaasee makkana qisaasa. Qilleensa rabbaasee makkana qisaasa. Yeroo haram yaasa ganama shayitaantichi walii nu tolchi diiniin nu itichi. Tanaasanii ijanii lakkaawamteen dhumtu laal shamarran dhiiraa wajji waan godhattu diraamaadha jettee waan isiin dalaytu gurrarraa qabatta waan isiin dubbattu wallee haadhaa fi abbaan addunyaarran jirtu maatti dhiifta yaaboo ijaan osoo gartu waa xiqqoollee saba gosittiin dhagayamtu. Fuuldura Rabbiin huma dhuftan haftu beeki hojii isiirraa akka gaafatamtu kuni sirraan ooltu seenta garaa dachii walii nu tolchi diiniin nu itichi. Godhuun qabdu silaa diinsi kabajuudha Odan beeytu si waan taa'u mudachuudha gurbaa tiktoo kasaasaniin tolfachuudha. Akkas godha carraa asiidha taphachuudha. Akkas godha carraa asiidha taphachuudha. Inni dhiiraa booda tafuudhu hedduudha. Ati hoo yaa haddoo eenyumaa si fuudha? Ati hoo yaa hattoo eenyumaan si fuudha? Yaa nama karaa godhe waan hamtuudha. Jazaan isaa diliirraa wajji qooddachuudha. Ni teessa harkachuudha gaafa dhayite achi. Walii nu tolchi diriin nu itichi.